Nagaa faraarri waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Baga nagaadhaan gara chaanaala kanaa dhuftani. Gooftaa gosa carraa kana haala kanaan nuuf laateef galanni haa ta'u. Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 13-14. Abbaan ilma isaatiin ulfina akka argatutti waanuma isin maqaa kootiin kadhattan ani nan raawwadha. Waanuma tokko isin maqaa kootiin yoo kadhattan ani nan raawwadha jedheen. Ameen. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos tajaajila biyya lafaa kanarratti tajaajilaa ture. Xumuree biyya lafaa kanarraa deemuuf gaafa ka'u bartoota Iyyasuus Kiristoos biyya lafaa keessaa funaanee of duukaa buusee kan isa duukaa bu'anii isa hordofaa jiran bartoonni namoonni baay'een jiru. Jarreen kun yookiin bartooti 12 kun Iyyasuus Kiristoos gaafa nan deema jedhee ka'u waan garaan isaanii gaddeef gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos bartoota kanaaf sagalee inni dubbatudha. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos kutaa macaafa qulqulluu kana keessatti kan dubbatee lafa kaa'udha. Har'a mata dureen nuti wajjiniin barannu maqaa kamiin kadhannu jedha. በየትኛው ስም እንጸልይ? maqaa kamiin kadhannu? Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos abbaan ilma isaatiin ulfina akka argatutti waanuma isin maqaa kootiin kadhattan maal godhaa? Ani nan raawwadha. Waan tokko isin maqaa kootiin yoo kadhattan maalan godhaa? Ani nan raawwadha jedha. Iyyasuus Kiristoos sagalee kana bartootatti kan hin dubbatu abbaan ilma isaatiin ulfina akka argatuuf waanuma isin maqaa kootiin kadhattan maqaa eenyuutiin? Maqaa Iyyasuus Kiristoosiin waanuma isin maqaa kootiin kadhattan ani maalan godhaa? Isiniif nan raawwadha. Isa kanaanii ulfinni abbaa kootii mul'ata jedheetu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos dubbata. Kanaaf har'a nuti maqaa eenyuutiin kadhanna? Maqaa eenyuutiin akka kadhannuu fi nuuf eeyyame macaafni qulqulluun. Namoonni baay'een maqaa gaaraatiin hin kadhatu. Namoonni baay'een maqaa namootaatiin hin kadhatu. Namoonni baay'een maqaa ergamootaatiin hin kadhatu. Namoonni baay'een waanuma isaanitti toleen hin kadhatu. Akka macaafa qulqulluutti Waaqayyo akka kadhannu kan inni barbaadu, kan inni karaa ilma isaa nu barsiise karaa kamiin yoo jettanii maqaa ilma isaa Iyyasuus Kiristoosiin akka kadhannu barbaada. Iyyasuus Kiristoosiin yoo kadhanne kadhanni keenya deebii akka argatu macaafni qulqulluun ragaa nuuf ba'a malee maqaa ergamootaatiin, maqaa bartootaatiin, maqaa qulqullootaatiin, maqaa Maariyaamiin akkasumas maqaa namoota kan biraa yookiin gaarota yookiin lagootaatiin maqaa waaqayyoolii kan biraatiin akka kadhannu macaafni qulqulluu kun nuuf hin eeyyamu. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos yeroo dubbatu maal jedhee dubbata? Waanuma isin maqaa kootiin kadhattan ani isiniif raawwadha jedheen jedha. Bartoota isaatiin jedha waanuma isin maqaa kootiin kadhattan ani isiniif raawwadha. Sirriitti nan dhaggeeffadha. Waanuma isin maqaa eenyuutiin kadhattan maqaa kootiin kadhattan ani maalan godhaa? Isiniif raawwadha. Amma kan ittiin kadhatamu maqaa Iyyasuusi. Kan raawwatu Iyyasuusi. Ulfina kan argatu abbaadha. Kanaaf waanuma isin maqaa kootiin kadhattan ani immoo isiniif raawwadha. Isa kanaan ulfinni abbaa koo hin mul'ata jedheetu Iyyasuus Kiristoos barsiisa. Obboloota koo akka ittiin kadhannuuf, akka ittiin fuula Waaqayyootti dhiyaannuuf, akka ittiin Waaqayyo biraa waa argannuuf maqaan samii kanaa gaditti nuuf kenname maqaa tokko qofadha. Maqaan kunis maqaa Iyyasuus Kiristoos jedhama. Namni kamumtuu kadhata isaa keessatti kan inni kadhachuun irra jiraatu maqaa Iyyasuus Kiristoos yoo ta'e malee kadhanni nama sanaa Waaqayyoon bira gahuu hin danda'u. Kadhanni obboleessaa, kadhanni obboleetti Waaqayyoon bira ga'ee deebii fidee dhufa jennee kan nuti abdannu yookiin kan nuti abdii godhannu karaa kam yoo jettanii yoo maqaa Iyyasuusiin karaa Iyyasuus keessaan kadhannee nuuf deebii arganna yookiin nuuf deebii ta'a. Isaan ala kadhanni keenya deebii hin argatu. Kanaaf Iyyasuus Yohaannis 14:6 irratti ani karaadha, dhugaadha, jireenya gaafa jedhu kadhata keenya kana gara abbaa kan nuuf geessu, abbaa fuulduratti nuti fudhatama kan argannu, abbaan kadhata keenya kan dhaga'u maqaa Iyyasuus Kiristoos waamnee yoo kadhanne qofadha. Maqaa gaarotaatiin hin dhaga'u. Maqaa namootaatiin hin dhaga'u. Maqaa ergamootaatiin hin dhaga'u. Maqaa qulqullootaatiin hin dhaga'u.
Waaqayyo bira kadhanni keenya deebii kan argatu, Waaqayyo bira kadhanni keenya deebii fidee kan dhufu maqaa Iyesuus Kiristoosiin gaafa kadhannu qofadha. ጸሎታችን መልስ ይዞ የሚመጣው በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስንጸልይ ብቻና ብቻ ነው። ከዛ ውጭ መልስ የለም። እግዚአብሔር የሚሰማው እኛው በእግዚአብሔር ፊት ተቀባይነት የምናገኘው እግዚአብሔር ጸሎታችን መልስ የሚሰጥ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ስንጸልይና ብቻ ነው። ከራ ኢየሱስ ክርስቶስ ቆፋ ዮ ከደኒ ኬኛ ዴቢ አርገታ ከናፍ መቃንቲን nuti kadhannu maqaan nuti ittiin barsiifnu akkasumas akka ittiin fayyifnuuf maqaan biyya lafaa kanarratti nu kenname isa tokko qofadha. Maqaa kanaan akka hin barsiifne bartoonni ari'atamaa turaniiru, reebamaa turaniiru, hidhamaa turaniiru, ajjeefamaa turaniiru. Maaliin maqaa Yesuusiin akka hin barsiifne, maqaa Yesuusiin akka hin fayyifneef. Maqaa kana waamtanii hin fayyisina, maqaa kana waamtanii hin barsiisana jedhanii bartoota mootonni darban, mootonni kanaan dura turan hidhaa, ajjeesaa, garafaa turaniiru. Maqaan kun anaaf simbira deemee kan inni ga'e maqaa kanaan akka kadhannu, maqaa kanaan akka barsiifnu, maqaa kana akka fayyifnu Iyesuus Kiristoos waan nuuf eeyyameef lubbuun baay'een maqaa kanarratti baheera. Seexanni akka namni maqaa kanaan hin kadhanneef kallattii adda addaatiin karaa baasee cufee jira. Sababbiin isaa kadhanni nuti maqaa Iyesuus Kiristoosiin kadhannu deebii qaba waan ta'eef akka kadhata keenyaaf deebiin argamu immoo hin barbaadu. Eenyu seexanni kanaaf gurra namootaa duucheera, ija namootaa jaamseera, namoonni arguuf dhagahuu hin danda'an. Dubbii sagalee Waaqayyoo kanatti dhagahanii kadhachuu akka isaan hin dandeenye, argachuu akka isaan hin dandeenyeef balbala itti cufeera Waaqayyichi bara si'ana. Waaqayyo kan inni kenne karaan nuti ittiin kadhannu yookiin maqaan nuti ittiin fayyinu Iyesuus Kiristoos jedhama. Maqaa kanaan yoo kadhanne deebii arganna. Maqaa kanaan yoo kadhanne hin fayyina. Maqaa kanaan yoo kadhanne hiika arganna. Karaan nuti yookiin maqaan nuti hiika ittiin argannu, maqaan nuti ittiin fayyinu, maqaan nuti ittiin Waaqayyoon fuulduratti beekamtii argannu maqaa Iyesuus Kiristoos qofadha. Isa kana seexanni hin barbaadu. Kanaaf seexanni karaa cufa akka namootaaf hin galleef akkuma macaafni qulqulluu jedhu ittiin kadhanne deebii akka argannuuf, ittiin kadhanne akka fayyinuuf maqaan samii kanaa gaditti nuuf kenname maqaa Iyesuus Kiristoos qofadha. Gaafa kadhannu Iyesuus Kiristoos deebii nuuf laata. Isa nuuf ta'e sanaaf yookiin isa gaarummaa nuuf raawwatame sanaaf immoo Waaqayyo bara baraan ulfina argata. Kanaaf obboleessa ko, kanaaf obboleettii ko, maqaan har'atti ittiin kadhachaa jirtu, maqaan har'atti ittiin waamaa jirtu maqaa isa kami? Maqaan har'atti fuuldura Waaqayyootti dhiyaachaa jirtu maqaa isa kami? Maqaa Iyesuus yoo ta'e karichi karaa sirriidha. Karuma sana kadhatama, isaan deebii argatta. Karaa sanaan ala yookiin maqaa Yesuusiin ala maqaa ergamootaatiin, maqaa namootaatiin, maqaa gaarotaatiin kadhachaa jirta yoo ta'e kadhanni kee kan inni deebii dhabeef sababbii kanaaf irra deebii kadhadhu. Kan itti kadhattee argattu maqaa Iyesuus Kiristoos qofaan. Kanaan ala maqaan ittiin kadhannu samii kanaa gaditti tokkollee nuuf hin laatamne. Maqaa kana Waaqayyo hin dhaga'a. Maqaa kanaaf Waaqayyo deebii hin laata. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Kanaaf obboloo tokko kadhanni keessan har'aa kaasee kadhata kadhattan kana akka sirreeffattaniif order akka godhattaniif ergaa koo isa xumuraati. Namoonni maqaa Iyesuus Kiristoos dhahuu hin jaalatan. Namoonni maqaa Iyesuus waamuu hin jaalatan. Hin saalfatu waansa. Garuu Waaqayyo maqaa nuti ittiin fayyinu maqaa kana qofa biyya lafaa kanarra kaa'e. Isa kana jaallatanii miti hafuurri sobaa kun akka isaan maqaa kana waamanii hin fayyineef balbalatti cufee jira. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Sagaleen kun manaaf jireenya keessan irratti maqaa Gooftaa Iyesuusiin hojii haa hojjetu. Lafa sagaleen kun ga'e hundumaatti hiikamsi, nagaan, boqonnaan haa ta'u. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Shaaloom, yeroo gaarii.